naatti kan hin amanne akka jiran kan sitti agarsiisudha. Akkasumas immoo uummataaf utuma achi taa'anii uummataaf kan hojjetan kan sagalee dabarsan kan hojii uummataa hojjetan bakka taa'an taa'anii bakkeerraa waan biraa fakkaatu garuu keessaanii uummata isaaniif kan dhiigu namoonni akka jiran sitti agarsiisa. Wanni kun keelloo miidiyaadhaa fi wanna haaraa miti kanaan duras akkuma yaadattu dookimentarii Hacaaluu irratti mana hidhaa seennee viidiyoo suur sagalee waraabnee baasnee dhugaa Hacaaluu akkamitti akka baasne kan yaadatamudha. Dookimentarii jechuun nama Hacaaluu ijjeese jedhee mootummaan himatu kaammoo inni mormatu Xilahuun yaamii waliin godhamsun jechuudha. So bifuma saniin already spy ilma goona mootummaan nuti amma dandeenye mootummaan nu basaasa nutis mootummaan humna keenyaatti maaliif dhugaa Oromoo baasuudhaaf dhugaa barbaacha bakka hunda seenna silas afaan Amaaraan gaafa dubbanne haasa'an ture dhugaa Oromoo barbaachaa fi namoonni baay'een lubbuun isaanii darbeera boolla seenanii jiru nuti immoo dhugaa Oromoo barbaachuuf bakka hundalleen seenna amma masaraa mootummaa seenne yeroo darbee mana hidhaa seenne isa duras mana Girmaa Birruu seenne irraa inuma seenna dhugaa jiru baasuudhaaf. Girmaa Birruu eenyu jedhame as manatti? Girmaa Birruu eeguma yaadattanii amma I think bilisiginnaa keessatti iddoo guddaa nama qabu Itoophiyaa Beeraawi Baank jedhan sanas kan hoogganaa jiru sanatti fakkaata boordii kan walitti qabaanii sanatti fakkaata. Kitaaba biyyi keessatti illee waa'ee Girmaa wajjin walitti madda marii kitaaba lammaffaa kana keessatti wanna Girmaa wajjin walitti dhufeenya qabu gadi fageenyaan barreesseera namoonni dubbisuu barbaadanii. Girmaa Birruu jechuun ambaasaadara Itoophiyaa Ameerikaattis Washington DC kan turedha. Akkuma yaadattan I think namoonni baay'ee yaadachuu danda'u ta'a mana isaa yeroo hiriirri ijoolleen Oromoo du'aa turan sana imbaasiitti guyyaa 5 walitti aansinee ijoollee wajjin deddeebineenaan imbaasiin completely imbaasii Washington DC tajaajila viizaa haaromsuu dhiisee ture sababa keenyaaf. Because deemnee take over goonee waan garaagaraa waan goonuu fi sana booda gaafa sanni imbaasii nutti cufanii gara mana isaa seennee mana isaa keessa akkuma yaadattan viidiyoo sana yaadattee hin beeku. Living room yookaan immoo saaloon isaa keessa tola garree jechuudha na waliini. So agatee tokko harka jaarsaadha namni illee garuu akka maatii nutti nammanee anaaf intala tokko seene. Anyway, walumaa galmaa jechuu barbaadetan odeeffannoo wanta ana Girmaa Birruu gaafa sane qaamaan cabsanii seentanii ammaan tan ammoo walgahii mootummaa Itoophiyaa sagalee waraabame ka dhoksaan waraabame argachuudhaan ammaan tan ammoo walgahii isaanii yookaan waajjira muummicha ministeera masaraa Abiy Ahmad karaa online yookaan virtually caphee kasen jechuudha. Sun qaamanii kun ammoo sagaleen waan jiru akkasitti akka namni hubatuu fi barbaade. Yaa gaarii yaa dhugaadha kan dhiiroo. Egaan inni kuni sagaleetu waraabame sagalee Abiy Ahmad jecha wanta inni dubbate wanta walgahii sana keessa gaggeeffamaa ture waraabame nuun ga'ame jechuudha. So akka waliigalaatti odeeffannoo guutuu sagalee Abiy Ahmad tunni dubbatu tunni waa'ee filannoo dubbatu waa'ee qabiyyee irra booda seenuu dandeenya. Garuu akkuma kanaan dura dhugaa Oromoo bakka seenne barbaannee baasaa turre ammas dhugaa Oromoo dhugaa uummata Oromoo akkasumas immoo dhugaa uummatuma Itoophiyaa iyyuu. Waa'ee filannoo kanaa wal qabatee wanna hedduu irraati wanna dheeraa miti wanta daqiiqaa akkas 3 hin caalledha. So kan akka waliigalaatitti uummata biraan guyyaa borii kan geenyu ta'a. Utuu gara sagalee kana kan arganne akka walgahiin sun gaafa sana xumurame galgala sana qaqqabe. Kanaaf verificationii fi waan garaagaraadhaaf irra turuun irra ture sana eeggan qulqulleessee booda sana booda mootummaatti deebinee immoo tarii gaaffilee garaagaraa gaafachuutu nurra ture yoo ittiin waa tokko gaafachuu hin danda'ame jennee ofirra tursine. So haga amma adeemsi jiru kana fakkaata garuu guyyaa borii already murteessinee oduu isaa lama booda gadhiisuudhaaf murtii qabannee jirra jechuudha yeroo ammaa kana. Gaarii daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo dhiyoo fi fagoorraa warra nu daawwachaa jirtanii Kiyyaa Sanyii hoogganaa keelloo miidiyaa waliin sagalee Abiy Ahmad ka walgahii hojii raawwachiistuu bilisiginnaa irratti waraabame ka miliqee keelloo miidiyaa dhaqqaberraa haasa'uu deemna. Borii sa'aatii 2 duubattu sagaleen sun keelloo miidiyaa irratti gadhiifamuu deema. Warra biyyaatiif ammoo galgala jechuudha. Sagalee warra biyyaadhaaf I think har'aadhaan boor gaafa jennu saatalaayitii irra ba'utti boor itti fakkaachuu danda'a.
warra biyyaa jiranii fi har'a galgala oduu sa'a lamaa booda akka kan Washington DC'tti immoo har'a jennee waasofne galee nu bira halkanii wanna ta'eef warra gara bari'utti deemaa jira sagantaa kana gaafa waraabnu so kanaaf tarii uummata konfiizii kan goonee fi guyyaa har'a uummata biyyaatiif galgala oduu sa'a lamaa booda eeggadhaa warri Minnesota jirtan 11 AM standard time central time fi warri Washington DC jirtanii 12 PM Eastern time irratti kan gadhiisnu ta'a jechuudha sagalee. Caamsa 31 kan Mee 31 asille guyyaan jijjiirame jira halkan waan ta'eef jechuun har'a jennu malee boor jennu malee har'uma jechuun seena jira. Ayyee sunni akkasittuu jira mee amma watakka jette jirta mootummaan nu basaasaa nulleen haga keenyattu mootummaa basaasa keenya sanittuu deeffannoo mootummaa jidduu seenee argachuu dandeenya waan jirtu dubbatta jirta kiyya. Odeeffannoo yeroo adda addaa karaa miidiyaa Oromootti ergee mootummaan nama dogongorsiisaa yookaan ammoo nama wallaalchisaa illee jedhamee jira. Keessattuu miidiyaa maqaa qaba. Nam wallaalchisaa akka gartee uummata biratti namni fudhatame hin qabne godhaa jedhamee dubbatamee jira. Odeeffannoo argattan kana mirkaneeffachuuf odeeffannoon kun madda dhugaa irraa akka dhufe beekuuf odeeffannoon kun walgahii Abiyyiin keessatti hirmaate sagaleen kun sagalee Abiyyii ta'uuf wanni isin mirkaneeffatanii wanni isin gootanii maaltu jira? Gaaffii gaarii na gaafate Kadiiroo wanna kana qulqulleessuudhaaf karaa hedduu deemne tokko technically sound engineerota garaagaraa ilaalchisnee jirra 100% confirmationii 100% jechuun sagalee just wanni miti wanta sirriitti waraabame wanna ta'eefi confusionii uumullee hin qabaatu darbees immoo sagalee kana egaa obteen goonee booda gara mootummaatti deebinee turre koree hojii raawwachiiftuu bilchaginnaa keessaa namoota lama karaa WhatsApp quunnamnee turre quunnamnee sagalee kana itti ergine sagalee kana itti ergine booda yoo kan waliin wanni keessa negotiationii keessa galuu kan barbaadan ta'e Abiyyitti nu dhiyeessaati wanna kana gaaffii siyaasaa sadii dhiyeessineefi turre namoonni kun baay'ee na'ani maaliif na'ani tokko dhugaa akka ta'e gatii achi turaniif wanna beekaniif lammaffaa immoo wanna kana sintu waraabe jedhamu yoo fuudhanii Abiyyi bira deeman so kanaaf maal jedhanii adaraa keessanii wanna kana nutti erguu keessaniyyuu akka himtan hin barbaannu wanna kanarraa wanta keessa galuus hin barbaannu Abiyyiin qunnamuu barbaade yoo ta'e karaa barbaadan qunnamaa wanna kana nutti erguu keessaniyyuu akka wanni taatan hin barbaannu jedhan so akka dubbattan hin feenu jedhan namni lameenuu wanta si dhibu wanta si ajaa'ibu lamaan waan wal fakkaataa dubbatan garuu wanni garaagaraadhaan hin qunnameen so sana booda sagalee maqaa keessan hin dhoofnu garuu assuraansii tokko duwwaan alaattan duwwaadha kan inni maqaa keessan hin dhoofne kan jedhu itti hime innis maal inni sagaleen kun wanni kun dubbatamuu isaa duwwaa waan mirkaneessitanii sagalee maqaa keessan irraa obteen isiniin godha kan jedhu irratti itti dhiyeesse isaanis wanni kun dubbatameera garuu nu keessa galus hin barbaannu wanni kana wajjin walitti dhufee walitti qabatee maqaan keenya akka ka'ullee hin barbaannu kan jedhu kaasanii tokko san irraa mirkaneeffadhe lammaffaas immoo qaamni nu ergee yeroo darbe dookumentarii Hacaaluu gaafa waraabne sana nama haala nu waan jesse garuu mana hidhaa sana akka nuti seenuu dandeenyu haala garaagaraa nama baay'ee hojii guddaa hojjete nama amanamummaa guddaa nurraa qabu kanaan duras hojii mootummaa irratti hojii nuti mootummaa irratti hojjenne saniin qooda guddaa nama qabu waan ta'eef risoorsii baay'ee amanamaa ta'edha. Reputation kanaan duraarraa jechuu kooti. So kanaaf wanna kana callumannee miti uummatatti kan baasaa jirru jechuu barbaadetan confidentially 100% sila sagaleen sobaa inuma beekama. This is 100% wanniidha. Sound engineerota biyya kanaa warra music produce godhan irra ilaalchisnee jirra. Wanni hundi clear. So kanaaf guyyaa boorii guutummaa guututti sagalee isaa akkuma jirutti dookumentarii hojjenne ne yaadne turre. Dookumentarii hojjechuurra yaada mataa keenyatti dabaluurra yaada Abiy Ahmad dubbate akkuma jirutti akka ba'u. Wanti hubatamuu qabu bukkeetti walgahii bilchiginnaa sana keessatti bakka sana wanni jiru miidiyaan hin seenne akkuma isin beektanii gaafa sana ol seenan duwwaa waraabame odeeffannoo namni qabuun ol seenan jechuun bakka sana agarsiisuudhaa fi kabraa kan odeeffannoo odeeffadhe wanniidhaan dirooniidhaan manicha keessa deemanii manni isaa hiilingii isaa ol guddaadha jedhanii so bakka sana agarsiisuudhaa fi kontiraaktaroonni jiru kan mana sana wanni fudhatanii display garaagaraa TV sana agarsiisa yoo ta'e hin beeku background sana wanta ol dhaabbatu sana kontiraaktaroota garaagaraatu ture.
kan wanna sana hojjetan jechuudha. So kan galee waraabbiidhumaaf wanni sun jalqaba warri faanaa galanii waraabanii turan fakkaata. Show sana agarsiisuudhaaf jechuudha. Gaafa sana ol seenan koreen hojii raawwachiisu gaafa sana booda garuu guutummaa guututti Abiy sagantaatuun jalqabiin miidiyaan hundumtuu akka ba'u ajaja jedhame. So nevertheless miidiyaan illeen achin turre jechuu barbaadetan akka walii galaatitti. So wanni kun dhoksaatti wanna haasa'ame miidiyaan kan hin galle garuu maddi odeeffannoo keenya qabatamaatti waraabee kan nuun ga'edha jechuu barbaadeeta. Mee waan ati dubbatte irra deebi'ee dubbadhee namni hedduun akka mamii yookaan ammoo shakkii hin qabanne godhaa yoo ani hin dogongorin asirrees. Sagaleen Abiy Ahmed kan icciitiin waraabame kun guyyaa sanittuu Abiy Ahmed eegii sagantaan baniinsa godhameen duratti miidiyaan achi bahe kun icciitiin waan waraabame daakka. Sagaleen icciitiin waraabame kun eegii isin biraan dhaqqabeen dubattu sagaleen kunin ka Abiy Ahmed tahuu mirkaneeffachuu fi carraaqxanii warri jechuun sagalee nama qoratu warri muuziqaa produuserii ta'anii fi akkasumas injiinaroonni sagaleen kunin ka Abiy Ahmed jedhanii mirkaneessanii jiran anillee waan dhagahee jiru jechuudha. Lama kanaan walittuu qabatee sagaleen kunin ka Abiy Ahmed tahuu achi walgahii san irratti Abiy Ahmed waan akkasii jechuu qaama mootummaatiin wal qunnamtanii sagalee kan nu mirkaneessa jettanii warra mootummaa ka hojii raawwachiiftu biltsiginnaa keessa namni lamin keessa tokko si mirkaneessa jira. Sagaleen kunin jira akka feetanitti dhiyeessa maquma kenna iyyuu hin dhahina yoo maqa keen dhooftanii isinittu gabbaasettanii booda sababa tahuu deemna ka jedhu qaama mootummaa irra dhageettanii jirtanii qaama mootummaa irra dhagahuu qofa osoo hin taane sagalee kana waan akkasii harka qabna waan kan baasu deemna odeeffannoo guutuu isin gadhiisa yoo isin gad hin dhiisne manuttuu gadhiisa waan jedha keekkachiisa akka hin taniif gaafilee waan akka jechuun marii fi tahullee yookaan ammoo waan akka fala tahullee gaafattanii jirtan kun cuccuftuu wanni ana gamma dubbada sirrii yaada marii yookaan immoo fala wanna ta'u wanta nuti dhiyeessine qabxiilee sadii qaba. Sanitti deemna hayya. Qabxiilee nuti gaafanne qabxiilee gaaffii siyaasaadha. Gaaffii uummati Oromoo gaafachaa jiru gaafanne gaaffii adda ofii keenya lafa finne gaafanne hin qabnu gaaffiilee bu'uuraa sadii gaafanne. Tokkoffaa sagalee kana Abiyyiin ga'a. Wanna kana isatu dubbate. Kanaaf gaaffii nuti qabnu tokkoffaa Jawaar Mohammad, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa, Obbo Baqqalaa Garbaa fi hidhamtoonni siyaasaa Iskindir Naggaa dabalatee hidhamtoonni siyaasaa akka hiikaman. Lammaffaa wanni guddaan sagaleen kun qabatee jiru waa'ee filannoodha. Filannoo irratti is a major revelationidha. Revelationii haaraa wanta biyyi kanaan dura dubbatu irraa faallaa waan ta'e dhageessu. So sanaafi sagaleen kun egaa ba'ee booddee filannoon keessan kuni faayidaa sin qabu fudhatama sin qabaatu wanna ta'eef filannoo kana fageessaa. Lama. Sadaffaa irratti qabxii nuti kaasne national dialogue akkuma mootummoonni addunyaa kaan illee gaafachaa jiran ummati dhaabbileen siyaasaa garaa garaas gaafachaa jiran national dialogue yookaan immoo marii hunda hammatee godha. Qabxiilee kana sadayyoo gootan sagalee kana obtee hin goone of biratti hambisna yoo kana hin godhin garuu hin baasna kan jedhudha. So wanni suni yaalee nuti gooneen namoonni koree hojii raawwachiiftuu keessa jiranii hin sodaatanii Abiyyi biraan ga'u sababii isaa ofii sintu waraabee. Laal utuu wanni kun sobadhatee jarruu hin sodaatan turan. Tokko wanti hubatamuu qabas biratti. Bakka sana turanii sagaleen kun dhugaa ta'uu isaa ni beeku. Sagalee kana yoo fuudhanii Abiyyi biraan ba'an isin mataan keessantu waraabee. Nuun jedhani. So saniifi kana caala wanti kana caala confidentiality barbaannu hin qabnu. Nuti wanna barbaannu argannee jirra uummata keenyaan ga'uu fi uummata guutummaa Itoophiyaa biraan ga'uudha hojiin nurraa hafee. So hojii hojjetamuu qabu haala dhugaa dubbachuu fi baay'ee strateejikii taanee hojjennee baay'ee of eeggannoo guddaadhaan hojjennee wanna kana utuu gara uummataatti illee baasiin sirriitti irratti hojjennee dhibba eeggattamannee booda namoota hayyoota keenya jiru warra jedhamanii wajjin haasofne isaanis wanna si ajaa'ibu tarii booda dookumentariin hojjenna wanna ta'eef kana booda dubbachuu danda'u warri sun maqaa isaanii dha'u. Wanna kana wantani namni natti hime sagaleedhaan naaf iddee dhuftee naan jedhe hayyuun tokko hayyuu guddaa Oromoo keessaati jechuudha. So tarii dookumentarii sana irratti dubbata jedhee yaada wantan namarraa dhaga'e sagaleedhaan fiddee dhufte. It resonates with what I heard
from namoota kan hin dhageerraati wanuma tokkodha kan jedhu. So already kallattii baay'eedhaan confirmation eegan argadhe booda I felt confident this is yeroo darbessi akkuma yeroo darbe hojii hojjenne irraa kaatee gaafa laaltu namni sun haala nama mijeessu irraa keeka gaafa ilaalu wanni hundi wanna sirriidha. So saniif borii gadhiisuudhaaf murteessinee jirra jechuu barbaadeetan. Hayyee daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo fagoo fi dhiyoo irraa warreen daawwachaa jirtanii Kiyyaa Sanyii daayireektara Keelloo Miidiyaa waliin dubbachaa jirra. Wanni irraa dubbachaa jirru sagalee waraabame miliqee harka Abiy Ahmediitii bahee sagalee koree hojii raawwachiiftuu biltsiginnaa kan dhiyoo kana Abiy irratti dubbate sun irraa ka bahee Kiyyaa yoo dubbate yoo dhageettanii sagaleen kun harka miidiyaa kana eegii seenan dudubattu mirkaneeffachuuf sagalee kana gara mootummaattu erganii sagalee kana Abiyyiitu jedhamu hin jenne walgahii suni irratti wanni akkana haasa'amoo naasamne kana harkaa qabna waan harkaa qabnu kana baasuun durattu isin wajjin dubbachuu barbaanna waan isinirraa fe'enutu jira mootummaan jedhanii mootummaa gaafilee 3 gaafatan. Gaafilee 3 kana yoo deebistanii sagalee kanallee hin qabna yookaan hin dabarsinu. Gaafin sadan kun ammoo gaafii ummata Oromoo ammaan tana gaafatu fedhiisa bakka bu'aa jedhama. Ka gaafatu ka jalqaba dhageettan hidhamtoonni siyaasaa dabaan shiraan hidhamanii haal duree tokko malee akka gadhiifamanii filannoon ammaan tana geggeeffamaa jira jedhamu kunin dabarfamee mariin biyyaalessa ka hunda hammatu akka geggeeffamu gaafii gaafatan. Kiyyaa sagaleen waraabame ka Abiy Ahmedii ka ammaan tan miliqee isin biraanii bahee kun gara daqiiqaa 3 deema ani illee dhagahee jira. Waan ammaan tan gaafilee isin mootummaa gaafattan kana jechuun demands waan jedhamu kan mootummaa gaafattan kanaaf sababa ka ta'u naaf fakkaatu maal of keessa qaba Abiyyi daqiiqaa 3 kan keessattuu maal dubbatee jennaan akkasii hafarsaa jirtan jedhee waan namni gaafatuuf wanni kun jechuun filannoo ammaan tan deemaa jiru filannoo Abiy Ahmed sukkaari fi zayitaan itti nama dirqisiisu filannoo addunyaan busheesse filannoo falmitoonni busheessanii ka Jawaar Muhammadiitiif warri biraa itti hidhaman ka Abaa ofii kafaa'uun keessa dhiibamanii bayane diraamaa filannoo kan Abiy Ahmed jalqaba kaasee haga ammaan tana ka itti jiru fi haga dhuma akkam akka itti deemu waan dubbatuuf viidiyoon kun eegi baheen duubatti filannoo wanni jedhamu diraamaa lanin saaxilamaa kanaafuu maqaa filannootiin warri hiitaniif warri uggurtan kun hundinuu shiree dabe waan beekamuuf warra gadhiisa waan jedhu naaf fakkaata. Mee amma eegi kan jedhan dubattu waan Abiyyi jedhe boru namni dhagahuu deemu gadhiifama. Sanachumatti dhiisi. Haala waliigalattu qabiyyee isaa waan dubbate kan irra dubbadhu waan nama tuttuqe kana. Tuttuqee jirta kan yeroo baay'ee isa spiilii gochuun barbaadu borri Abiy already wanta dubbate wanna beekuuf isa surprising godhuu dhagaa jira ta'eef jechuu gooti because already wanna ofiisaa dubbate wanna ta'eef sodaa guddaa baay'ee keessatti uumame akka jirullee numa naa gala. Qabiyyeen wanna kana tokkoffaa waa'ee filannoodha major thing waa'ee filannoodha. Waa'ee filannoo irratti egaa innumti wanta ni dubbate irraa yoo dhageenya gaariidha waa'ee aangoo biyya sanaa keessatti eenyutu bulchaa kan jedhu yeroo baay'ee Abiyyiin kan dhageenyu yoo filannoo irratti mo'amee dhungadhee maal jedhee hammadhee aangoo dabarsee kenna wanta jedhudha kan inni dubbachaa ture kanaan dura bormoo tarii waan adda ta'e dhaga'uu dandeessu ta'a. So qabiyyeen inni guddaan gama filannooti kan jirudha. Ka biraa qaamoleen garaagaraa mootummaa keessa ijaaramanii akka jiranii wanna jiru wanta implikeeshinii garaagaraa hayyonni irratti ibsa laachuu qabanii hedduun ni jiraata. Wantichi baay'ee gabaabaadha garuu wanta baay'ee of keessaa qaba jechuun wanta diddiigamee ilaalamu hedduu of keessaa qaba. So sana booruma yoo dhaggeeffatan gaarii madheedhee yaada. Qabiyyee isaarra baay'ee haasa'uun fedhu booruma uummati ofiisaa laalee ani sanitti caalaa uummata ofii masaalee aalee murteessu. Nuti akka argannetti uummata keenyaan dookumentarii akkuma sila sitti dookumentarii hojjechuu yaadne turre akka kana caalu sana. Dookumentarii egaa hojjechuu eegallee booda kan yeroo isinillee aatillee dookumentarii keenya keessa ni jirta. So sana booda maaliifan dookumentarii hojjedha wanna kana akkuma jirutti dheedhiidhuma isaa uummatatti baasetan uummati reaakti gatti godhee booda yaada mataa keenya yaadi uummati irratti halaatu nuti amma yaada isaa dubbate kana sheeppii gochuu amma haga yaallu dhugaama jirtu lafa goone sana irratti uummati yaada mataa isaa halaatu kan jedhu sana booda barbaachisaa ta'e yaada mataa keenya hayyoota garaa biraa itti daballee
akka irratti hojjetamu murteessine jechuudha. Egaa dookumentariin kun hojjetamu jalqabee boodanii editoroota koos warra hundallee paawuzii irra godha, hooldi irra godha ammaa fedhee akkuma jirutti akka murteesse jechuudha. So kana fakkaata bor har'a actually bor jechuun baay'isee halkan wannateef nu biraati. Anilleen akkasuma dogongora. Yaa har'a oduu galgala sa'aatii lamaa booda akka warra biyyaatii fi warra biyya Ameerikaa jiraniif immoo nuun warra Washington DC jiraniif oduu sa'aatii 12 PM booda standard time warra Minnesotaadhaaf immoo 11 fi waa oduun eega dhume booda sagantaan kun kan darbu ta'a jechuudha. So ilaalaatuma ofii keessan murteessaa hangama kiyyaan wanni argadhe uummataan egaa uummatitti haa murteessu. Walumaa gala garuu wanni kun reveeleeshinii guddaa ta'a jedheedhuma yaada. Kanu. Yaa wanni namni dhagahuu deemu kun iccitii guddaa ka mootummaa kanaa ka bahuu deemu filannoo walittuu qabatee ka haga ammaan tana warra shakkii qabuu fi Abiyyi biyya suni gara demokiraasiitti geessaa ka jedhu yookaan ammoo warra Abiyyi irra haga tokkotti abdii hin kutatiniif waan hedduu ka dubbachuu deemu waan hedduu ka agarsiisuu deemu warra Abiyyi qeeqaa Abiyyi karoora akkasii qabaa yaada akkasii qabaa sagantaa akkasiin deemaa iccitiin dhoksaan isaa dabii shirii xaxamaa jiru kana fakkaata ka jedhu warra hedduuf wanni dhagahamuu deemu ragaa ta'uu ni mala ammoo warra Abiyyi fi haga ammaan tana wanni hedduun gargari hin baay'inii fi gargari kabaasa warra ammoo karaan Abiyyi malee jannatii hin jiru jedhu yoo Abiyyi balbalisa karaan isaa qiyaamaa azaabaa yookaan siyoori nam geessallee waliin deemna jedhu sun waan jijjiiru hin jiru asumaa yuurattu ammaan tana wanni kun soba warra nama arrabsutu jira hin dhageettanii sagalee isaa argitanii amantan amanuu baattanii sun isin jirti suni waan Abiyyiin jedhu akka jirutu dhiyeessuu fi ka keelloo miidiyaan murteesse fi odoo ittiin daballee odoo irraa hin hirdhisne odoo hin jijjiirre hin geeddarre wanni ni dhiyeessuuf warra wanni isin haasoftan kijiba soba dhara jedhee shakkuuf itti dabaltan irraa hirdhissan akka hin jennee fi akkuma jiru ni gadhiisaa jira kana ka kiyyaan irra deebi'ee dubbachaa jiru kan akkasittu beekaa ka biraa kiyyaa kan inni hubadhetu akka hin dhagahettu sagaleen kun daqiiqaa 3 taatullee sagalee jechuun yaada Abiy Ahmed walgahii geggeeffame sun walitti qabu walgahii sun walitti cuunfuu dubbii mataa walitti qabu wanni hubatamuu qabu wanni hubatamuu qabu namni odeeffannoo kana nu waraabelleen sa'aatii dhumaatti yeroo ba'uudhaaf jedhanitti yaada xumura Abiyyi dubbachaa ture irratti kan waraabamedha dubbii keenya irratti. The last word sadhuma kanaafi sana darbee badaa wanti dubbatame hin jiru sadhuma gara dhumaa sana wanni ture somehow guyyaa jalqabaa inumaayyuu bilbila fuudhanii galuu ni badaa wanni hin turre jedhanii guyyaa lammataa badaa liinanii ture jedhanii. So suggestioniin yeroo baay'ee koleen hojii raawwachuuf yeroo baay'ee gaafa seenu wanni kaaya bilbila kaaya hagal wanti jedhamu ture garuu guyyaa sana wanni wannan goonee fi haala sana carraa sanatti fayyadaman natti fakkaata akka waliigalaatti yaada xumura Abiy Ahmed dubbatedha wanni suni yaada dhuma irratti ni dubbatedha so akka sanatti hubatamu jechuudha. Yaadi xumura sun ammoo yaada jajjaba waa hedduu cuunfaa Abiy Ahmed walittu qabee ka dubbate akka ta'e. Dhugaa eeyyee. Kanaan walittu qabame watakka lama ka dubbannuti ammumaan tanallee garee biltsiginnaa ka Abiy Ahmed jirtu kana hunda isaanuu anillee yeroo garii rakkoon nu qabnu keessa hunda isaanii garee garaa fi bitamu romicha garaa ilmaan waraaboo kama garaa malee kama qahiyyaan jenne akkasittu walittu qabnee cufaa isaanii karaa Abiyyi jechuun karaa ilaalcha sirna duri jala warri yaa'u ilmaan waraaboo irra wanni faayidaa qaba hin eegamu jennee qeequu tokkotu jira garuu ammallee taanaan wanni waraabamee bahee kunini warra nu ilmaan waraaboo ittiin jennu kana romichi garaa nu ittiin jennu keessallee warri quuqa sabaa fi qabu warri dhugaan akka baatu barbaadu haga ta'ettu hin jira waan jiru waan gosni si keessa yaada akkasii si biratti ani guutummaa guututti yaada akkasiin qaba jechuun guutummaa guututti nama miidiyaa irra hojjetu wannan ta'eefi gartee diina kee irraallee waan barattu qabda nama miidiyaa irra hojjetu wanna ta'eef spektrimii koo xiqqoo nan bal'isa yaada walii galuu baadhus maal ta'uusi dehumanizing nama hin taasisuun gaarii natti hin fakkaatu so namootuma sana keessaati yoon qunname odeeffannoodhaa fi odeeffannoo barbaada so namoota aantummaa uummataa qaban tarii yoo jiraatan hin beektu beekta
So sanii fi haaluma sana keessa iddoo garaagaraatti namoota odeeffannoo dhugaa dubbachuudhaaf nu dabarsan ni jijjiiru. So isaan suni egaan yooma achitti kan argaman illee ta'e aangoorra illee kan jiran yoo ta'e wanni kun uummataaf wanti isaan itti jiranii fi haalli isaan keessa jiran kuni uummata akka hin fayyadne wanna beekaniif hojii akkasii riskii qabu by the way hojii riskii qabu akkasii baasanii nu amananii dhugaa dubbachuuf taanaan nu amananii maaliif namni bakka tokko jiru mootummaa keessaati nama bakkee jirutti waa amanee laachuu jechuun lubbuu isaa irratti faradu jechuudha innis by the way. So wanna namoota akkasii appreciate gochuun gaariidha. Gara fuulduraatti illee warri mootummaa keessa jiran sadarkaa garaagaraatti jiran sadarkaa hooggansa aanaa irraa jalqabee hanga naannoo haga federaalaatti jiran bakka jiran taa'anii wanna uummata isaaniif tolu haga humna isaanii haalli garaagaraa dirqisiisuu danda'a bakka sana taa'uudhaaf sana keessatti garuu uummata isaanii bira akka dhaabbatan odeeffannoodhaan waan garaagaraadhaan akka godhan kun fakkeenyummaa gaarii ta'edheetuma yaada. So kanaaf gammanumaan ergaa sanaanis dabarfachuun barbaada. Yaada keessanatti baay'ee walii gala kadiiroo ulfaadhu galatoomna. Waa takka waan biraa haa dubbannuti asuma irrattu viidiyoon dhiifama sagaleen waraabame ka Abiy Ahmad ka miliqee isin biraan bahe kunin daqiiqaa 3 kan keessattuu waan hedduutu dubbatame waan hedduutu jedhame wanni takka an dhagahe waan jiruuf jalqabuma irraa kaasee sa'aatii jechuun dhaamsi kun si bira dhaqqabee si dhagahuu jirtu an sittu bilbila waliin dhagenne jechuun ka jalqaba namni yaada irratti kennate anaaf si achiin dubattuu garbira deemnee haasahuu jalqabde wanti waraabame suni yoo waraabbiin kun no biraan baheen dubattu wanni hubanne takkane filannoo walittu qabatee Abiy Ahmad jalqabirra kaasee filannoon kun jalqabirra kaasee akkamiin akka inni karoorfame waan san keessattuu jechuun hidha hayyoota kana filannoo keessa dhiibamu hawaasa addunyaa kan wajjin waan jiru karaa waan kan cufayyuu laf kaahee dubbatee jira filannoon kun jalqabisaati bu'aan isa maal akka ta'uu dubbatee jira. Sodaa qabu tokkollee akka malee dubbatee jira. Bakka sodaa inni qabu sanini waan inni dubbate san sirriitti beekee warri qabsaa'ota Oromoo aktivistoonni illee waan kana janda'u baran mootummaan kun Abiy Ahmad jabeenya yookaan ammoo shira filannoon hate yookaan ittiin hatu deemu qofa dubbachuu osoo hin taane mogolee isaa yookaan miila isaa laafa Achilles sanillee waan saaxilee na fakkaata. San irratti akkasii walii galla. Akka gaariitti dhugaa dubbachuuf taanaan wala jiratan dhagee baay'ee gabaabaadha daqiiqaa 3 illee daqiiqaa 2 ho'iidha wantichi so almost 3 minutes garuu wanta na achirratti dhagee beektee just gabaabaadhumatti eenyummaa Abiy clearly amma waan barbaade ba'ee yoo dubbate I honestly gurrallee laa dhufan maaliif eeggan sagalee kana dhagee booda jechuun wanta baay'ee exaggerate gochuun barbaadu garuu ifaamatti isinitti himaa so sanii fi akka walii galaatti sodaa qabu illee dubbatee jira akkuma kanaa waa'ee filannoo irratti illee dubbatee jira. So kanaaf waa'ee filannoodhaan wal qabatee dhiibbaa mootummoonni addunyaa gochaa jiran irraa dubbateera. So yaada isaa dhagaatii ofii keessan murteessaa jechuun barbaada kanumaan jechuu barbaada badaatti daddabaluu illee hin fedhu. So boruma waan gabaabaadha waan dheeraa miti akkuma jirutti sinii keessan harduma jechuun har'a dhiifama boriin jedha nu biraati bari'aa'eera. So irraafni anaaf kan yeroo gammaa rafnee so sanii fi wanni kun dhaamsa guddaadha. Abiy Ahmad addunyaan akka itti ilaalaa turte akka biyyattii Itoophiyaa itti ilaalaa turte ambaasaadera nagayaa ambaasaadera Itoophiyaa gara jijjiirama ce'umsa dimokiraasiitti geessu akkasittuu yaadamaa ture. Wanni nu dhagaa'uu deemnu kun viidiyoo kana afaan Amaariffaatiin dubbate afaan Oromootti deebisuu deemtanii hawaasi addunyaa kaammatan dhimma Itoophiyaa waan Abiy Ahmad irratti gurraa banate ija banatee kalaalaa jiru gurraa banatee kadhagaa jiru. Wanni kun maddeen oduu addunyaa kaammatan dhimma Tigraayitii fi amala Abiy Ahmad tokkoon jal deemanii barreessaa saaxilaa jiran waan kan afaan Ingiliishitti deebistanii yookaan ammoo akkuma jiruun warraa fi dhaqqabsitanii akka dhimmi kun mata duree ta'u maal jennaan maddeen oduu hedduutu jira. Sagaleen Phaaphaasii Bataskaan Ortodoksii ka AP fa dhaqqabde Reuters fa dhaqqabde addunyaan akkamiin walirraa fuutee Abune Maatiyaas sun akka haasofte. Kun jechuun Abiy Ahmad maal akka inni yaade
waa'ee filannoo kanarraa ka'edha. Ofii filannoo akkasittuu waan godhu deemuu dubbate Tigraay filannoo uummatii miiliyoonii 2,700,800 godhe akkamii gootan caraba mirca maali jedhee waraan sanitti banee Eertiraa itti birmate badiin kun cuftu birmadummaan Itoophiyaa kan itti sarbame kan dubartiin itti gudeedamte kan namni qabeenya fi horii itti dhabee biyyittii itti diigamte birmadummaan Itoophiyaa sarbamte Ameerikaan as keessa bahii Awurooppaan bahii jetteen sandidee akkasittuu qoqqobbiin kun cuftuun iyyuu kan irra dhalate rakkoon biyya sanii Abiy Ahmad sabattenyaa nuugusii jedhee siree mootummaa sunii kan irra taa'ee filannoon sila mootii filannoon hin barbaachisu siree inni ammoo maqaa fakkeessatti filannoo fi tolfate san warri akka Jawaar warri Hiwaat fa'aati didee balaan kun hunduu dhalatte miidiyaan addunyaa waan kana akka inni dhagahu waan kana afaan Ingiliziitti hiikuuf yookaan warraan dhaqqabsuuf maali yaadde kan jedhu. Dhugaadhumatti amma hojiin hojjechaa jiru sanumadha. Afaan Ingiliziitti hiikamaadhuma jira. Wanna dheeraa miti wanna ta'eef wanni miti. Hiikamee hiikamuu duwwaatu hin ta'in kootiidhaan wanta inni dubbate waa'ee filannoo wanta inni dubbate kootiidhaan goonee suuraa isaa goonee waan garaagaraa wanta hojjetamaa jiru jira. Egaa sagaleen sun ba'ee booda afaan Ingiliziidhaanis afaan Amaaraaf afaan Oromoodhaan already qophaa'ee jira. Afaan Ingiliziin nu afaa isas already translate gochuun jira. So sanilleen uummata addunyaadhaan gahuudhaaf already dirqama nurra ta'a jechuudha. So sanas hojjechaadhuma jira jechuu barbaadeetanii definitely boruma afaan lamaan sun egarabee afaan sadaffaa afaan Ingiliziidhaan illee ni ba'a jedhee dhuman abdii godhachaa jira. So kanuma jira. So inni hojjetama dirqama wanni kun uummata keenya caalaa international community fayyadayyuu beekta. Uummati addunyaa waa'ee filannoo namichi kun maal akka yaadu dhaga'uunsaa baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef. So sanii fi afaan Ingiliziitti illee hiikaa jirra jechuudha kan jedhe. Gara dhumaa deemaa jira daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo boori ka jedhu har'a akka jedhutti nu sirreeffadha. Har'a jechuun ammoo eebla caamsaa yookaan ammoo Mee 31 bara 2021 sagantaan kunin sagaleen miliqee ka Abiy Ahmad akkuma jiruun odoo hin jijjiiramne odoo hin tuqamne darbuu deema sun akkasittuu nu hubadha nu beeka jechuu barbaada. Mee gaafii lamaan tokko kadhumaa qaba. Wanni gosa kana sagaleen gosa kana yookaan wanni mootummaa irraa miliqee bahu hagam tokko yoo sirriitu itti fayyadaman faayidaa qabaachuu akka inni danda'u dhiibbaa qabaachuu akka inni danda'u kanaan durattu gaafa mootummaa irra turan Abbaa Tsahayyee sagaleen isaa gabaabduun tokkine sagaleen daqiiqaa takka gadi liknas gabbaachawaalen jedhe kadhaadatu. Sagaleen ni dhaadatu sunin yeroo sanittu OMN itti fayyadame gaafa Jawaar fa'aatii jiran wanni namni akka jechuun akeeka mootummaa suni qabatee ittiin deeme mootummaa sun kufaatii fi sababa taasisan Abbaa Tsahayyee likkiitu sin galchina jedha. Kalikkiitu galu deemu yookaan ammoo qorichi sin qotan ka qoricha qotuuf eenyu akka taate hin beekama jechuudha. Namni morka keessa seena yeroo sanittu xiiqii morka keessa seene wanni sun dhumaatii yookaan ammoo awwaala warra Hiwaati taate Meqaleettuu galanii Meqaleettuu ka galanillee waa hedduu jijjiiramee achiin dubattuu Abiy Ahmad kun amma Abbaa Tsahayyee fallee ijjeesee waan hundaayyuu goggodhe. Yoo seeraan itti fayyadamanii wanni hagasum nagas ga'u qabaachuu danda'a. Qormaatii kutaa 12ffaa kaa'atame. Sunilleen hagam tokko mootummaa Hayilamaariyaam Dassaaleeny akka saalfachiise qormaata kutaa 12 Jawaar Mohammad Faati gaafa baasan sun mootummaa sun guddoo raase. Kunilleen yoo xiyyeeffannaa guddaa kennameef wanni kunini waan walumaa galatti mootummaan Abiy Ahmad filannoo waan jedhu karoorsu kan maal akka inni itti yaade maal akka inni godhuu deemu karaa dubbatu. Waan kana jechuun miidiyaan Oromoo hundinuyyuu argatanii akka dhimma kana irratti hojjetan amma keelloo qofa nilleen jechuun asii cacarraaqaa jira miidiyaan akka jechuun OMN fa'aati ka saatalaayitiin jiranii kan namni hordofee guddaa qabu waan gosa kana waliin qoodachuu fi waliin dabarsuu fi dhimmi kun akka ajanda ta'u waliin irratti hojjechuu irratti keelloon maali yaade ka jedhu. Sila afaan Amaaraadhaan gaafa dubbadhe illee wanna kanarraa dubbadheen ture. Haga danda'ametti miidiyaalee Oromoo jiran hunda isaanii miidiyaalee akka OMN dabalatee yeroo darbe dookumentaarii gaafa hojjenne illee akkuma yaadattu gama saatalaayitii keelloo miidiyaadhaan qofatu hin taane gama saatalaayitii OMN illee darbee ture. Kanaaf dookumentaarii kana miidiyaa OMN akkasumas immoo miidiyaalee jiran hundallee
spontaneously dabarsuudhaaf fedhii guddaa qabna nuti. Yeroo takkatti wal faana hundumtuu dirqama oduusaa wanti guddaan uummata keenya tajaajilu uummata bira ga'uudha. Miidiyaaleen akka OMN immoo dhageettii guddaa fi wanni guddaa qabu followerota hedduu wanna qabanii fi keessattuu gara social miidiyaadhaa fi gara saatalaayitiidhaani. So gama kanaanii yoo fedhiin jiraate guutummaa guututti gammachuu guddaadhaan walii qoonnee uummata keenya biraadhaan ga'uudhaa fi laphee guutuudhaani gaafanna. So OMN duwwaatu hin ta'in miidiyaalee warri kaanillee warri social miidiyaa hundarra jiran maaliifi wanni kun hojii uummataati uummata hunda biraan ga'uu danda'u qabna. Addunyaa biraan ga'uu danda'u qabna. Keelloo bichaan qophaa isaatti dabarsee wanta gadi fiduu hin qabu. So kanaaf hundumtuu waloodhaani utuu irratti hojjetame kan jedhu guutummaa guututti yaada fudhatama qabuu fi yaada shakkii tokko illee hin qabnedha. So gamanumaanii miidiyaalee warri kaanillee warri jirtan yoo kan sila afaan Amaaraadhaan gaafa dubbadhu miidiyaan tokko na quunnamee already itti daballee jirra amma voice of independence kan warri jedhanii bilbilanii already daballee jirra. Voice of social media? No, voice of independence warra jedhaman. Tarii voice of social media irratti illee dabarsuun kiyya naafuu silatti taasa'an oolee nugusee waliini. So akka waliigalaatti miidiyaalee hunda irratti wal faanatu darbanii irra caala bareedaadha. Sanatti yaadi sun baay'ee barbaachisaadha. So gamanumaanii yaada kana dhiyeessuun barbaada miidiyaalee jiranii yoo kan fedha qaban ta'e gamanumaan quunnamuu danda'u anytime bilbila kiyya irratti. So wal faana yeroo sa'aatii murtaa'e wada dabarsuuf jennaa wanna ta'eefi yoo wal quunnamni hundumtuutu dabarse baay'ee bareedaadha yaada jedhuun qaba. Gamanumaan wanna san akkasumatti odeebee gaarii natti fakkaata. Warri beektuu atuun quunnamtaa warri ammoo waan kan dabarsuu barbaadan irratti hirmaachuu barbaadanii keelloo miidiyaa karaa miidiyaa hawaasaatiin messengerii feesbuukii yookaan ammoo karaa tiwiitarii keessan yookaan karaa telefoonii isa warri qabdan quunnamuu dandeettanii yookaan hojjettoota illee quunnamtanii odeeffannoo sun gara kiyyaatti dabarsuu danda'anii jechuudha. Kiyyaa gaafii dhumaa irra dhaqqabne jirra. Gaafiin dhumaa kan si gaafachuu barbaadu kana. Mootummaan Abiy Ahmed qeeqa waan jedhamu balballi takkalleen banaa miti. Mootummaan kun mootummaa karaa hundaanuu balbalii cufaati. Odeeffannoon isaa akka baatullee hin barbaadu. Qeeqa waan jedhamu tokkollee dhageeffachuu hin barbaadu. Keessatti warri keessa Abiy Ahmed akka nama malaayikaa yookaan nabiyyii yookaan raajicha tokkotti nama of ilaalu nama isa dura dhaabbate nama isa falmu nama citiisa baasu hin barbaadu hin danda'u. Namni waan biraati miti Hacaaluun haqa argatuuti jedhu waan mootummaan jedhu yookaan Jawaar haqa dhiifamu jedhu Muhammad deeksisoo maal akka inni itti jiru beekna. Dookimentarii Hacaaluu Hundeessaa namijjeessa jedhame wal qabatee kan mana hidhaa keessattuu isin sagalee isaatii fi viidiyoo isaa waraabdanii ittiin hojjettanii Xilahuun Waamii irratti miidhaa akkam akka dhaqqabsan Koloneel Gammachuu Ayyaanallee kanaan walitti qabatee miidhaa akkamii akka mootummaan kun dhaqqabsuu fi sun ammoo balaa hedduu ka hayyootii Oromoo mana hidhaa jiran hundinuu lagannaa nyaataa godhan hundaayyuu dhaqqabsiisuu danda'a akka ta'e beekna. Viidiyoon akkana kuyyoo simbiraan dhaqqabu dhugumattu namni waraabe kun sagaleen kun uummataan haa baatuti jedhee nama riskii fudhatu jechuun nama balaa dhuftu fudhachuu danda'a. Lubbuu kiyya caalaa bilisummaa kiyya caalaa dhimma uummata kanattu na dhibaa jechuudhaan nama akkasii waraabetti wasiin baasa. Warra akkana kana yoo sagalee akkana isin biraan baasan wanni an gaafadhu iccitii waan isaanii kana confidentiality hagama takka eegdan kaa jedhu kana sun irratti akkana dubbatu barbaada. Warri birallee maal jennaan kan irra laalee ka odeeffannoo isin waliin qoodu odeeffannoo isinii kenna jiraachuu danda'a taakka. Kalammaffaa ammoo murtiin kun dabarsuun durattu dookimentarii Xilahuun yaamii sun dabarsuun duratti hin dabarsina moo hin dhiisna jettanii gurbaan kun harka mootummaa keessa jira maal godhuu danda'anii namni garee ammoo duula hedduu kun akkuma Caaluu qalmaa dhiyeessanii Xilahuun Waamillee qalmaa dhiyeessanii akkas gootanii maali qeeqa guddaatu dhaqqaba. Editoriyaaliin yookaan ammoo gareen gulaaltota keelloo miidiyaa murtii kana murteessuu keessatti mirgaa bitaa wanni ilaalla. Akkam ture adeemsi waan kana hin dabarsinaa kan murteessan maal fakkaata ka jedhamu irraa dubbannu. Akkuma beektu wanna Xilahuun yaamii sanarraa akkuma yaadattu wanna sana eega dabarsinee booda dhugaa dubbachuuf wanna sana beektaan dabarsuu xiqqoo hesisteet godheen ture garuu tokko dhugaan Hacaaluudha beektaa jechuun darbees immoo mucaan kuni
ani dhugaan koo awwaalamee du'uun barbaadu dhugaan koo naa yoon du'e wayya jedhee viidiyoo isaarra jira dubbateera akkas jedhee. Mucaa akkas jedhee dubbatee ofiisaa murtii murteessee beekaa inkluudii goonee baasne viidiyoo sana keessatti yaadatta yoo ta'e dhugaan koo awwaalamee du'uun barbaadu dhugaan koo yoon du'e naa wayya kan uummata Oromoo biraan naagaa na ajjeesuu isaanii na fudhee dubbatee ture. So viidiyoo sanas akkuma inni jedhetti baasne beekaa. Maaliif tokkoffaa mucaan itti gaafatamummaa fudhachuusaa agarsiisuudhaaf lammaffaa immoo mucaan akkas jedhee nu gaafatee naaf ba'u jedhee nuti hoolli goonee waan bise seenaan illee nu gaafata dhugaan caalullee nafa so sanii fi namoonni tokko hubannaa tokko malee akka nuti reckless taanee baasnetti namoonni hubatan jiru tarii waan biraarraas ta'uu danda'a sana keessan galu viidiyoo already fuuldura keenya turre ammas immoo laal nama viidiyoo sana nu dokumentariin Xilaahun Yaamii sun gaafa ba'u nama isaan nu dhaqanitti maxxanan eenyu akka ta'e beektaa? Koonel Gammachuu Ayyaanaati. Koonel Gammachuu Ayyaanaaf mucaan kun mana hidhaa tokko keessallee